Faaya rabbiin miidhagsee uume tottolchee takkaa mudaan qabdu marbarbareechee namoonni kun marduu ta'uu ajaa'ibsiifata boqonnaan qabuutti ruqmee argatuuf maraata. Oromiyaa biyya durdurii biyya ammaa Oromiyaa lafa lafa dammaa Oromiyaa raasaa odaa raasaa harbuu Oromiyaa maasaa xaafii maasaa garbuu lafa jiruuf jireenya biyya dhalootaa biyyoo qananiituu lafa fakkii jaannataa. Qabbana jiruuf jireenya teessoo ummataa daabboo muranii aannan saabbuuqatu ciigoon riqanii afoolaan jechama dubbatu. Eboo darbatanii wanti ofirraa qolatu sangaa sooratanii garmaamaaf yaabbatu. Oromoo guyyaa gammachuu guyyaa misa tolaa Oromoo guyyaa rakkachuu guyyaa diinan lolaa Oromoo gaafa biyya keessa gaafa biyya alaa Oromoo yoomuu waliilleen didu waliif gala. Oromiyaa federaalizimiif madda dimokiraasii Oromiyaa siinqeef bokkuu Oroom sirna gadaasii wajjin duulee wajjin du'e wal ammatee yeroo takkaa wal hin ganne Oromummaan akkasii har'allee sabni tokko tokkummaa akkuma gaafasii wabii fayyaaf wabii nagaa hundee haroof dhiyaatuu lagaa iftooma haqaaf murtoo dhugaa oomisha hundaa maayin dhagaa badhaatu filaatuuf gaaraa furtuu jiruuf jireenya waaraa kan mul'ata abjuu haaraa funyaan butee qishu nyaara dachee miidhagduu lafa babbareedaa hurufa bal'aa bakka loon dheedaa haadha siinqee haadha muudaa abbaa bokkuu abbaa gadaa caffee nagaa galli isaanii oda mootii jaalalaa handhuura biyya lafaa biyya dhala namaa cufaaf hangafaa seenaan qaroomaa oromiyaa agarsiisa bu'uura hundumaasitu nama barsiisa faradoon walitti mimsee harroonni halaaka yaabbii wal dorgomee leenjisoon laga daaka ijoolletu weeddisee manguddoon mammaaka qalbiin namaa buhaaree miirri nama yaa'a duuka weenniin korrisee qamaleen kolfatuka yaa'ee dachee boolla horfaa loowwan dheedee margan quufu alagaan dhufee ilaalee ajaba hin nufu bineensota bosonaa kan lafoodhaaf barrisaa weenni qamalee gogorri handariif risaa gadamsa bosonuu qerramsaaf leencii bosonni guggubatee baqatee dhume bocii amma baqachuun saabatee bineensi bosonaa ofuma ariinee biyya ormaatti hawwina warri durii ni beekaanu dhaloonni isatti argina kan hafan ni horu isaan nanuu hin adamsina. Biyya ollaatti gala nurraa baqatee godaansa kan paarkii jiru ta'ee kan handaaraa kunuunsa faayidaan bineensota turizimiif oolu biyyoota alaarraa dhufaniitiin ilaalu keenya waan ta'eef gatii nuuf kafalu turtii yeroo turteessi siree keenya bulu. Oromiyaa badhaatuu gara hundaan tolte uumama waa hundaan addunyaa cufa caalte kabajamtu biyya koo ulfaatu bifaaf haalaa kunuunsinees jabeessuun waa mara nuuf caala. Kuusaa albuuda uumamaa keessas irraa Oromiyaa argisituu bonaaf birraa bilchoon akka warqii naasafilatneemii dheedhii isaanii kuraawaa rubbii tantalamii gaarneetii doolaamaayitii ko'arsidhaa fi emeraaldi tormaalinii amriiniif kanneen hin baramin albuudii dheedhiif bilchoos asiidawa bebbeekame albuudni gaggaariin Oromiyaatti uumame dachee hambaa dhala namootaa hangafa warra adiif gurraachota maal bareenna akkanaa kan hundarra caalu nuyi si kunuunfanna homtuu siin hin madaalu badhaatuu uumamaa madda galii guddaa soora kennaa ganamaa qabeenyi kee adda kadhadhaa fi bunaa guramee hin dhumu waa'ee qabeenya kee maal jedhee haa himu biyya hoolaaf re'ee kuuphee targiif bosonuu biyya gaalaaf gaangee fardaarree fe'annuu biyya saawwaaf gorgoraa qotiyyoo kormaaf sangaa biyya xaafiif qamadii baaqela garbuu soora dhangaa dheedhin warqee albuudni keessatti argama badhaatuu waa maraa dachee dammaaf jimaa bineelda gaarreen lagaaf hora hurka uumamaa huqqataa furdiftee deegaa duroomsite dhibamaa fayyiftee yaraa qananiifte yeroo facaafatuuf yartuu nutti galtee keessaa nu haxaa'uun yarattuu nu goote dhugum ajaa'iba qabeenya Oromiyaa dawaa dhukkuba qoricha fasaatu fayyaa qoricha mataa gubaa ibiddaa badhaatee michi bowwoo mataa kan saree maraattee arjaa keessatti alaa kennuu hin qusattu bashaasha amalaa kennitee hin gaabbitu dachee haadha loonii kan dhadhaa fi foonii eenyutu siin qixxaata yaa haadha aannanii laggeen kee buqqeen nadha nama baasa sooqiddoo fi doolchaa tiksee karra obaasa kanneen Oromiyaa maddanii hafan Oromiyaatti beekamoo fayyadoon qabeenya humna biyyaati. Awaash Gibee Gannaale Baaroof Daawwaa Dooriyaa Waabee Bashiloo Daadhii Fincaawaa. Galtuuwwan Abbayyaa kan Oromiyaa itti yaa'an, humna ibsaa Afrikaaf kan wiirtuu dugdaa ta'an, dhidheessa Jaammaa, Waabiif Mogor, laggeen akka Angaar, Daabbusii fi Gudar Oromiyaa maddee Afrikaayyuu qananiise, humna ifaa jallisiif oolee biyya misoomse. Gaarreen kee hurkee ijji mukaa firii yaasa, kaakaa'oo fi hudhaa qolaatiif xaaxessaa. Gaarreen gaara Mul'ataa, Kaakka, Laaloo, Tulluu Diimtuu, Tulluu Shaatoo kan Qooloo, Boora Lukkuu, Qundudoof Roggee Ammayyaa, Gooroo Fogo, Gooroo Salaalee, Baatuu Oromiyaa maqaa waamee malee inuu hin xumurre. Gooroo Dandii, Jibaatiif Tulluu Cultaa Gurree, dirri kee midhaani, keessi kan kee bishaani, ormatti dugda gali fira naf maraan mirqaani. Milkaa'e biyya koo, horreessi irraa yaafne, sifaayi saba koo, qonnee irraa nyaanne. Kutaadhaan wal qoonnee ormatti hin gannu, kallattiin adda baafnee kan kaanit hin jennu. Amantiif siyaasan dhuunfachuuf babal'ifnee alagaaf sillaanu, amma booda sitti cal'ifnee. Bakka hundarraa kaanee sirriitti eegganna, afaan tokko taanee wardiyyaa dhaabbanna. Obsaan dhiiga cobsaa Oromoo biyya har'a geesse, ormaan dararamtee roorroo hedduu dandeesse, quuxoftee ati hortee teetiif isaan miidhumdeesse. Kaayyoof jiraatte, dhugaan kee ifee mul'ate, akka ati as geettu halagaa yoomsiif hubate. Oromiyaa yaa badhaatu, Oromoon siif gubate. Barreessaa fi walaleessaa Kadiir Abdullatiif.